Raayyaa ittisa biyyaatti kolleejiin qajeelcha olaanaa quunnamtii odeeffannoo hooggansa quunnamtii odeeffannoon yeroo 12ffaaf leenjisaa ture eebbisiiseera. Hoogganaan qajeelcha olaanaa quunnamtii odeeffannoo Meejar Jeneraal Kaffyaalaw Amdee raayyaan ittisa biyyaa ergama biyyaa fi uummataan itti kenname dandeettii guutuun ba'achaa jira jedhaniiru. Rakkoolee nageenyaa mudatan fashaleessuunii fi olaantummaa seeraa kabachiisuun tokkummaa birmadummaa biyyaa eegaa akka jirus dubbataniiru. Raayyaan ittisa biyyaa humna namaa fi meeshaalee ammayyaa'oon akka ijaaramu waan taasifameef tokkummaa birmadummaa biyyaa sadarkaa mirkaneessuu danda'u irratti akka argamu eeraniiru. Hooggansaa fi ogeessa quunnamtii odeeffannoon gahooman horachuunii fi humna sadarkaa teeknooloojiin irra ga'e baachuu danda'u uumuun deeggarsa waraanaa fi itti fayyadama gara sadarkaa olaanaatti ce'isuun danda'amaa jira jedhaniiru. Humna dirqama ba'achuu miseensa raayyaa ittisaa guddisuufis leenjiin dandeettii hooggantootaa quunnamtii odeeffannoon guddisuu kennamuu dubbataniiru. መከላከያ እንደ ተቋም አደረጃጀት Raayyaan ittisa biyyaa akka dhaabbataatti gurmiin humna namaan teeknooloojiinii fi hidhannoo ammayyaawaan sadarkaa olaanaan ijaaramee birmadummaa fi tokkummaa biyyaa mirkaneessuuf dandeettii guutuu irratti argama. Kana keessaa hooggansaa fi ogeessa quunnamtii odeeffannoo sadarkaa sadarkaan argaman horachuuf humna sadarkaa teeknooloojiin irra gahe baachuu danda'u uumuuf ergama sirnaan baachuuf humna namaa gahoomsuu irratti xiyyeeffannaa kennuun sadarkaa dhaabbataatti hooggansa quunnamtii odeeffannoo eebbisiisuun humna cimsuuf hojjetamaa jira. Hooggantoonni quunnamtii odeeffannoon leenji'uun eebbifaman muuxannoon loltummaan horatanii fi leenjiin argatan humna dirqama ba'achuu kan isaaniif guddisa ta'uu Meejar Jeneraal Kaffyaalaw Amdee dubbataniiru. ውድ የዛሬ ተመራቂዎች እውቀታችሁ የማዕረግ ስብጥራችሁ eebbifamtoonni beekumsi keessan garaagarummaan muudamaa fi kutaaleen irraa dhuftanii fi muuxannoon qabdan adda akka ta'e ni beekama. Kanaaf muuxannoo garaagaraa qabdan gara sadarkaa wal fakkaataatti fiduuf leenjiin ji'oottan 4 darban fudhattan deeggarsa guddaa qaba. Ogummaa fi muuxannoo argattan hojii fuula duraa fi loltummaaf kaka'umsa guddaa akka isiniif ta'u shakkii hin qabu. Ajajaan kolleejii quunnamtii odeeffannoo Koloneel Arraagaw Mahammad kolleejichi raayyaan dirqama isaa dandeettiin akka ba'atuuf hooggansaa fi ogeessa quunnamtii odeeffannoo horachaa jira jedhaniiru. Kolleejichi humna raawwachuu raayyaa cimsuuf sirna barnootaa fooyyessuun yeroo 12ffaaf hooggansa quunnamtii odeeffannoo eebbisiisuus ibsaniiru. Eebbifamtoonni muuxannoo qaban cimsuun barnootaa fi leenjii hojii isaanii karooraan hojjechuuf isaan dandeessisu fudhachuu isaaniis dubbataniiru. የነበረውን ስርዓተ ትምህርት በማሻሻል የዛሬ ሰልጣኝ ተመራቂዎች sirna barnootaa fooyyessuun eebbifamtoonni sirna barnoota haaraan dandeettii gahaa argachuun akka eebbifaman taasifameera. Eebbifamtoonni keenya quunnamtii odeeffannoon leenji'aa turan 98 yoo ta'an leenjii fudhatanii muuxannoo qabanitti dabaluun hojii isaanii karoora irratti bu'uureffachuun hojjechuu akka danda'anii fi hooggansa sadarkaan argamaniifis deeggarsa gochuu akka danda'aniif humni isaanii akka guddatu ta'eera. Ajajaa itti aanaan kolleejii quunnamtii odeeffannoo Koloneel Zarihuun Baqqalaa gama isaaniin hooggansi quunnamtii odeeffannoon leenji'an leenjii tokkummaa biyyaa eegsisuuf isaan dandeessisu fudhachuu dubbataniiru. Mala waraanaa saayinsawaa ta'e fooyyeffachuun leenjii murtoo dabarsuuf dandeessisu argataniirus jedhaniiru. ሰልጣኞች በስልጠና ቆይታቸው ማግኘት የሚገባቸውን የውጊያ ድጋፍ leenjitoonni yeroo leenjii isaanitti deeggarsa loltummaa argachuu qaban akka argatan taasifameera. Dandeettii fi ogummaa argatan saayinsii walii wal simsiisuun ajajootaaf muuxannoo murtoo dabarsuu akka qoodanii fi akka deeggaran karaa dandeessisuun leenjii argataniiru. Kolleejiin quunnamtii odeeffannoo bara mootii Haayila Sillaasee moggaasa mana barnootaa quunnamtii jedhuun bara 1953 kan hundeeffame waggaa ta'u suphaa reediyoo oppireetara bilbilaan oppireetara jenereetaraan oppireetara mootaa fi ogummaa barreessituutiin hojii akka eegale ibsameera. Yeroo ammaas kolleejichi koominikeeshinii fi elektirooniksiin odeeffannoo fi nageenya akkasumas maaneejimentii digirii dippiloomaa giddugaleessaa fi leenjii gabaabaan barnootaa fi leenjii kennaa jira.